Haalaaf amalaa fi bifa keetirraa jaalala dhugaatii naqabeessirraa. Haalaaf amalaa fi bifa keetirraa jaalala dhugaatii naqabeessirraa. Jaalle jechuu danda'u heerarraa bareeda Oromoo bona obarraa. Akkam jirtu hordoftoota jaalala dhugaa, bakkuma jirtanitti nagaa fi fayyaan isiniif haa ta'uu isiniin jedha. Har'a viidiyoo wayii qabadhee dhufee waan isiin jettu wajjumaan laallaa. Dhuguma jaalala jalqabuuf yookaan ammoo jaalala dhugaatii fi wantummaan kun qofa barbaachisaa ka jedhu gaafattii jechuudha. Dhuguma jaalala dhugaatii fi jaalala keessa seenuuf yookaan ammoo jaalala keessatti wanta isiin jechuuf deemtu kun qofti barbaachisaa, yaada qabdan komentii irraan naa barreessitanii mee gara viidiyoo wajjiin haa deemnu, viidichi wajjiin haa laallu. Hangafoota oduun isinitti dhaammadhaa, otuu TikTokiin hin cufamin. Na dhaggeeffadhu yaa qimamee, si ilaallata dubbiin kun. Warra ganaa heerumuuf deemu jechuudha. Okay? Jaalalleen itti heerumtu, jaarsa itti heerumtu sun mana qabaa? Makiinaa qabaa? Birrii qabaa? Hojii dhaabbataa qabaa? Hin qabu. Moo qaba? Hin qabu. Maal godhatte itti heerumtaati? Maal gochuudhaaf? Maalirraa qabda? Moo situu biyya Arabaa dhufee isa biyya keessa teessisee jiraachisuufi wantichi? Nama jaalalaaf ta'u miti namni birrii hin qabne. Dhugaa Rabbiin sitti hima. Yoo rakkinatti galuu barbaadde malee jireenya bareedaa jiraachuu hin dandeessu. Malkii isa kana fuutee ashaaroo fuutee deebitee baata. Mataa dhukkubbii sukkaar bashitaaf qabsiistee gadi ba'u malee jaalalluun jiru. Manni nyaanni hin jirre jaalalli hin jiru, obboleettii kiyya. Anitu nyaata garaa kootti hin guuttatiin uffadhee, dhiqadhee, dibadhee gadi hin bahin sin jaaladha jedhee waan yaadu hin qabu. Jaalalli birrii wajjiniini. Thank you, waan dhaggeeffataniif galata. Viidiyicha laaltanii jirtanii, dhuguma jaalala dhugaatiif yookaan ammoo jaalala keessa seenuu fi wanti kun qofti barbaachisaa. Ammoo viidiyoo ittaanutti deebii qabadhee isinii fida. Isin ammoo komentii jalatti maallaqni, konkolaataan, wanti nyaatan, wanti dhugan jaalala keessatti san qofatti barbaachisaa gaafii jettuu fi komentii jalan na barreessaa. Namoota ammoo chaanalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Like illee godhuu hin dagatinaa. Hanga viidiyoo biraatti wal agarrutti.